A'uuzu billaahi min shayxaan rajiim. Abdii amma akkasiin baane imaaraa tanarraa gadi turu wallaahi dhabuu qaba daroorii kana kanatti. Maal taatan namni nama eegatu jiru ofirra hin jiru. Astaghfirullahi lazim. Jati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota Yaayaa Hoop hundi keessan akkuma jirtan assalaamu alaikum isin jecha. Akkuma argitan Abdiin kaleen irratti dalage isuma san kaameraa irratti dalaguu deema mana keetittiin dalagaa atummaan kaameeraa mana keetiin naa dhoysi naan jee kaameraa dhoyseetiifin jira an kaameraa dhoyseefin deema isa yaamaa kaameraa waywaachisuuf deema jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota keenya nu faana turan affeeraa keenya hanga hundiin dhufee kaameraa fidatee dhufutti nu faana tura obsaan nu faana turan affeeraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal? Ba'aan Tai, tai, tai mun. Jadi tai ka kijo. Gadiin baatee La tai tai. Laa isin haasaa kalaas hin jedhu. Eessatti argitu? Gadiin bee. Maal garuu rakkoo jira gadi? Itti naan tai tai. Laa rakkoo miti laa rakkoomatu jira kalaas abdiidhaatitu. Itti naan tai tai ko. Laa itti nima. La kootu itti naan tai. Ati mana dhuftee dhokolaat nagee. La kootu si jadi. Yaa abdii kana daliis haa kee kalaas. Maal taatan? Tai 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 mina. Tai. Tai. Kos tai. Jadi ko. Tolfadhee sirtaa jira. Yoo itti kennu keessa nama biyaasatti nama ammaan irra. Maa dhibbi kenna isa? Maal isa jadiiti? Tai tai. Ha tai. Maal? Taa'e kalaas. Maal gabayaa gubbaatti dhiibnaan gabbuun maal isa? Ko tai. Kan abdiidhaan Kootu jira. Asi tai. Taa'ee wallaa tolfadhee. Yaa dubbii mattee atummaan kennan. Maal isa sila? Abdii? La garuu amina ina manaan illee beektan. Ay maaltu maaltu amantii maaliif fidas keessa? La sanii miti sooma kana keessa rakkanne beektan. Maaltu rakkata? Xiqqoo jee. Garuu wanni waan nama qaanfachiisuu mitillee erga anatu silaa qaanfachuu qaba waan ani hin qaanfanne namarraa qaanfachuun gaarii miti beektaa amina. Aniin kun kophaa akka jiraadhu argitee jirta. Hiriyoonni tiyya kun ka jaartii qabu mana ofiitti nyaata dalagatanii nyaata quufanii kun ammoo hin soomu. Gadiitu deemtu gaa. Laa hin soomu hin soomanii kun hin soomanii Hin soomanii. kun hin soomu nyaataa oolanii Maal jechuudha? kun ammoo ka jaartii qabu nyaata gahaa nyaatanii sooma rabbii sooman. Anu ammoo warri kophaa keessa mana keessa Namni hin jiran soomne jira sila. ati hin beektu is namni hin soomne hin jiraatti. Astaghfirullah lazim jedhi. Amma dhagaye Amina. Jedhi dhageettu amiin. Dhagaye. Astaghfirullah Amma lazim. Aminaati. Ta'uu qabdi. Maallaqa kana. Maalani maal? Kana is maallaqa kana iyyuu miti. Ta'uu qabdi. Way maal maallaqni sila? Kamaalitti? Ta'uu qabdi. Kamaalitti? Ta'uu qabdi jedhi. Ay maaliidha sila inni maali? Qabii Guyyaan kun jaartiin qabuun godhe nyaata. Qabii jedhe. Maallaqni kana fuudhee raashina. Mee abdi dura hin dhageenyaa mee homa jechuu deemte. Wanta kanatti himnee akkanuma maallaqa hodhu qabii maali? Maal jedhis? Maal maallaqa qabii bar mee qoy naatti maarti. Wanni jechuu jiru abdiin ani wantanaatti nama nyaata naa godhu hin qabu ati nyaata naa godhi. Maallaqa illee kun raashina Tayyii naa maal si irra duuba kenna. aadi siif hin godha. Hin godha. Jecha hunda nyaata naa godhi akka jaarsa majjaatti wajji jiraannaa mana tokko keessa si jechuu jira. Mana tokko wajji jiraannaa san taane nyaatan godha faati yoo ramadaana nama nyaata isaa godhu. Nama na nyaata naa godhu dhabe ana ammoo cinqamaa soomuu iyyuu hin barbaanne dhugama sitti himaa. Ati amma Karaa sii godha ka aftira sii godha ilaala sii godha mantii sii godha. Ana amma aftiraa fi araabbaa maalii ka jedhan kanaayyuu miti. Ijoolleen hedduun an ka jaartii hin qabne lubbuu tiyyallee of dararuu waan hin barbaannee fi guyyama guyyaa guyyaa sooma ooluu hin barbaadu. Icciitiin anaan si'i jadiitiin jidduu hin baatu mallaqa kana fudhadhuuti yoo torbe tokko mallaqa sii dabala waan tiraanispoortii keellee waa hundaa sii kenna. Misa manaa qadaa naa gootachaadha. Asto ramadaanni sun bani masa ramadaan booda san. Dhaggeeffadhu ka ramadaanuma kana keessa. Astaghfirullah lazim. Maal sila geeffadhu? Ani hin soomu ana qofa osoo hin taane hiriyoonni tiyya hedduun hin sooman argiteemi. Asto jadiin soomu hiriyaan kee tokko isumaami. Inni jaartii qaba kaa. Ani warra naannoo kanaa malee gara ijoolleen gara keenya hajji waan hin ta'in namni hunduu hin nyaata. Hiriyoonni tiyya namni hundi isaanii guyyaa hin nyaatan. An qofa ka jarri iyyuu hin soomne ammaa of darara. Jaartiin qabu abboo akkam jettate? Jaartiin qabu rakkataa Atiin jira. kun mee rabbii kee ta'e waa si gaafadhan. Namaaf soomta moo rabbii keetiif soomta? Akiraatee tabaruutiif soomta miti? Ana masala. Hiriyoota ta'etti wal fakkaachuu qabdaati. Wajjin awwaalamtani wajjin qabrii buutani. Namuu kophaa ofiitti awwaalama. Atis kophaa keetti awwaalama. Waan dalagdeef kophaatti itti gaafatamte. Mush waan hiriyoonni itti ta'e taata. Bara amma icciiti siin jenne bara. Amma bari ni Anama- hojjechuu jiru qadaa naa godhii dhugaadha. Amma kifaayaan akkamii gooteef sila kifaayaan akka gootuuf nin godha. Kifaayaan naaf godha jirti. Takka lammaffaa immoo jaartii isaatillee irraa qaanfate malee jadiina bira akka dhaabatu barbaade. Silaattiin hima. Waa isinitti himu maallaqa manatti waan nyaata gahaa dhabdeemi wanni soomneef nyaata gahaa dhabdeemi nyaata gahaa sanan sii godha akkuma nama jaartii qabuutti akkam jettare jiboota. Akkuma nama waan namni jaartiitti waan hin nyaatu laale waan nyaatu hunda sii godha. Haa itti raawwachaa ijoollee hiriyootatti warra jaartii biratti ajaa'iba immoo. Inni akkasii miti bari sooma amma dhugaa fayyadameen isa kana inni ganama kaasa. Ani kaasa kaaya asaa bulu kalaas. As buluu sin fadhu kan inni mana qaba mana fi buluu fadha. Kalaas nyaata achitti dhaqee godhaaf qaba. Badala sooma rabbi dhiisee ilmi musliimaa tokko si biratti sooma dhiisee. La booda hoo atillee dhuftee achitti nyaata naa goote Aminaan mana sii dhaxxeedha. Maqaan na bada beektaa dubartii mana sii. Laal maqaa siin badu. Nyaata siif godhaa lafa sii kaa ati ifattee tuma nyaattee rakkoo qofa gisee hiraama ol kaatee. An dhufee abbaan fedhe maqaan haa badu ani rabbitti amana malee namatti amana. Namni waan fedhe naan haa anummaan rabbi kiyya qofa haa bulu. Ati dhageeffadhu kan anatu ana aniin kun nama si wajjin nyaatee dhugee miti. Kalaas filannoo kiyyaa kun ati nyaatuma guyyaa naa gooteetuma galgala immoo Sa'idiin fa biratti galgala soomuma oolee jedheetuma ati ni mattu kan jadiidii anaa si nama sadii qofaa miti soomuma oolee jedheeti dhaqee jaruma biraa galgala galgala jara biraa nyaata. Qoy Guyya guyyaa immoo si biraa nyaata. Anaan si'ii jadiidii qofa beekacha. Jaraan soomuma oole nama hundaanuu soomuma oollee naan. Sooma oollettaan himi waan isaan nyaata isaan waan warri sooma oole nyaatu ima nyaatta. Wanni ati soomne maali? Maali? Morma nama sadii nama sadii. Nama sadii nyaatu jira warra soome wajjin. Dhageeffadhu kaa nama sadii dhusinee miree nu aan guyya guyyaa takka. Hin dhoysine barsa abdii rabbii si umsataa hin dhoysine waan dhoysine jiru. Ani dhoysine kaa dhoysutti hin jiru bara nama daruurii soomte akkamitti soomne sila takka nyaattee beekta dura. Namatti ni mudhosine. Namatti ni mudhosine namaaf soomte rabbiif soomte beeku qoy. Namni sochii nama nama akiraan sochii dhaqa maal taatatti? Gadi namni galgala qabrii sochii jira gaaffii galgala qabrii situ deebisa nama sirraa deebisa mee rabbii kee ta'e. Hagaruma akka dubbatte kanaafuu rabbii kee sodaadhu wallahi afaan shaadaa namni deebi'ee waan arga ittiin haasa. Arrabni. Amma ta dhugaa sitti maal? Haguma soomni itti seena guyyaa takka soomee hin beeku. Dhuguma sitti. Ana koo. Astaghfirullah astaghfirullah alazim. Nam tokkotti Nam tokkotti hin dubbatin. Ani soomaan jira. Astaghfirullah alazim. Jati Qiyaamaan buuta jechuu bar namni agara goo akkamitti osoo hin soomin jiran. Astaghfirullah. Waan amma jiru dandeessu miti nama meeqa kadhannaa fi isa dirqii kadhadhee naa fi sheexaanaa fi ibliisii hundi keenya wal kadhannee dadhaba. A'uuzu billahi min shaytaan rajiim abdii amma akkasii baane maalaa tanarraa gadi turi wallahi dhamuu qaba daruurii kana kanatti. Maal taatan namni nama hidhatu jiru ofirra hin jiru. Asitti bulii jennaanis didee deema kalee as dhufee asii kun dhiraachuma nyaateetuma karaa gizee kana bahee Abdii maal taate? xaaqarra maate Maal xabaree sitti jijjiira? Akkamitti sun? Akka qoy akkamitti taata? Dhageeffadhu aannan bara hin soomne malee namni hundi akka waan an soomeen na beeka. Nama ati bar namaaf hin soomtu siin jedhama rabbiif soomta malee fakkeenya Nama biyya hundaa salaattu. dhoseeraa siin jedhama. Wanni ati kophaa mana kee keessa yeroo jirtu zuurii asrii salaattu nama namni si argu jira gisa sana. Rabbiif salaatta miti. Akiraa boruutiif salaatta miti. Amma qadaa nu naa goota moo naa goota? Yaa Rabbii kee qadaa maal si bara saabdii maraatti namni si feesa fira sitti waama. Maal taate? Jadii takka si biraan deema. Wallahi yoo maraatti jiraate. Qabuu danda'a. Nama diyaa lafa akka qabuu dandeessu. An soomani durarraa kadhachuu jira. Yaa akii yoo naan goone dhiisi. Dhiisi hin kadhatin. Abdii mee wallahi Kabaja ati naa qabdu dhageeffa. Kabaja ati naa qabdu illee arge. Yoo naan goone dhiisi. Abdii. Nyaata kan kee dhiisi. An yoo taate siif jecha hin soomu. Nyaataat waan oolla si'ii kanaa miti Sa'idoonuu nyaataat waan waliin oollu. A'uuzu billahi lakki nyaata astaghfirullah. Ati eessa argite? Mee rabbii keetiin abdii. Ati eessa argite? Mee wallahi hin soomne Ati isa kalee nyaatte moo nyaanne waliin? Nyaatte moo nyaanne? Eessatti? Ani mati waliin kalee mana nyaataatti nyaanne waa nyaanne moo nyaanne? Nyaanne. Astaghfirullah alazim. Hundi namaan soomuu sin jedha. Nu dhossiiti kifaayaan nama hunda dhossi nyaata nu hunda yoo dhuuti qadaa. Astaghfirullah lakki. Birrii gimmaasha irraa fudhattee gimmaasha ittiin nu darbe. Yoo gimmaashni dhumate gimmaasha sillee sii kennine ati birrii akkan argatta soomuu kana keessa jira. Namni hin soomne hedduu. Maallaqa lakki Hundaa birrii sii haftu. Naqii. Ramadaana rabbiitti waan akka haraama guddaa akka akka dalagee malee na argadhumu. Maaliif wallahi umrii xiyya guutuu hiyyummaan hin jiran maal taate abdii? Astaghfirullah yoo bees kafartan isin. Yoo bees kafartan ofirraa amantii jechuudha qabdi. Amma gumaaf amantii jechuudha yoo kana. Waan amantiin taate bahin Amma jechuudha. waliin filan. Natu sii taram. Maqaa kan kee ka badee Aminaanii warra soomne waa nyaata gootii jedhanii kan si badu san sii wayyamu anaa wal dhabuu sii wayya. Kan waan filan. Anaa yoo nyaata kana naan goone anaa wal dhabna ammaan booda maqaa kiyya nan dhahin. Wal dhabne ka eega islaamummaan ta'e namatti bar duraanuu obbolummaan ta'e dabar arrarratti adda addaaf ta'e nyaatatuma wallan moo kafarraa moo amantii maqumaaf qabannaa moo wallaahi haa wal lollu. Hay maal taatatti? Nan filattu? Astaghfirullah laziim maal abboo shayxaanni siin haa deemu. Maal taate? Yalla abboon deemaa nagatti gaari. Eessa deemtare? Niin gala ijoolleen naa gootu hedduu guutee jira waan taate ijoolleen naa. Lama rakkoo qabaree hay. Eh? Si gootiyer. Ani moo? Ani? Anaatu guyyaa maqaa keessa maallaquma amma guyyaa qadaa ittiin naa godhi siin jedhu kanaan aftiraa fi hiraa ballee ka'ee sii godhaa jedhanii maaltu itti hambise? Mana keessatti dhufes sii godha jedhanii. Maallaqa amma qadaa nyaachuun deemu kana kunuun nyaata gaafa argadhu jedhe waan jaartiin namaa namaa gootu guutuu sii hin godhaa jedhee maqaan na badaa yoo Aaminaan na bira dhuftee arrabbitti mana malee namatti nama maqaan haga fedhe haa badu jedhee lafa sii ka'ee ifatteetuma nyaattee gad deemte bas jedhee galgala si faxarsiisetti hin dhufa jedhee maaltu bade? Abdii kam jettee reete? Lakki ani yoo Laa ni soomanta mammaati. Ani nama sodaadhu yaati hin abdi. sooma. Ni soomantu? Abdi atummaa yoo soomte an nama sodaadhu abbaan fedhe gurri abdi Aaminaan mana achi dhaqxe haa jirani an siif godha. Khalaas Siif godhe hiraa ballee godhe lafa kaa'u. Hin godhin. Hin godhin. Haa hin godhu hin baajate. Deesii goote khalaas. Deesii goote. Leesh naa gootati. Oromoo Eetu yoo naa godhi nyaatu siin jedhe. yoo nyaatu maal akka sooma dirqiiftu kaa. Eetu naa godhi siin jedhe. Maal anaa guyyaadhaan nyaata na nyaachisuu barbaaddati? Soomani afur jechuudha. Ramatii rakkaati. Soomani afuris jechuun jirti. Maal jechuu barbaadde? Afxira sii godhaa sii jedhe Nu nyaata ka sa'aatii kanaa jenne malee yoo guyyaa jenne. Qadaa naa godhu hin jirtu. Qadaa jechuun afxira jechuudha. Afxira jecha qadaa jecha jijjiirame qadaa wajjin jira sooma keessa kan. Hundaafuu biraantiin sirratti dalagaa jira. Dalagaa jirra. Qadaa wajjin jira sooma keessa. Hin jira. Situ fida ka qadaa abdiin kijibdee sooma soomutti hin jiru jechuu jirti bi. La wallahi soomaa jira. Maallaqa dila kana hunda kadhanii fi diddee kaamilaa. Kaamil kabajamtoota hordoftoota keenya piraankiin kana fakkaataa sooma keessa piraankii ajaa'ibaati saniifuu barnoota guddaa akka irraa argattan abdii guddaa qaban akkana yaada. Sin jedhe osii godha qadaa. Hiriyoonni tiyya nyaataa yoo oolan ani isaaniif jecha nama dhossee waan tokko jalaa dhokachuu hin danda'an. Rabbi jalaa dhokachuu hin danda'an. Sii galaami? Ee dhossii icciitiidhaa dhossii anaa nu nama sadiin qofa yoo an sin jedhu nu nama sadi yoo taane kan nu dhaga'u arfaffaan mee nure. Rabbi jechaadha ka jiru rabbiin jalaa wannummaan dhokatu takka hin jiru jechaadhaa fi piraankii kanarraa waa hedduu akka barattan hiriyoota teessan laaltanii akka hin banne namni jajjabni akka Amiinaa Koonfaa jechaadha. Hiriyya aniif isiin hiriyyaadha. Kabaja guddaa waan abdii qabuuf jecha eega soomuu hin dandeenye kalaas tole sii godha jettee osoo narraa fuutee dhararran na gargaaruu akka hin qabne dhugaa qofa irratti na gargaaruu akka qabdu agarsiisa jechaadha. Piraankii kanarraa waa hedduu akka barattan abdii qaba. Yoo na aartee irratti asumaan dhiifama naa godhi siin jira. Ati dhiifama siin jedhe. Na aarte? Wallahi na aarsitee jirta wayi. Amma hoo haga piraankii Amma eega piraankii taatee garuu silaa tolu siin jedhe rakkoo. Osoo tole naan jette uummata irratti si baasu si saaxilu jedhaami. Ee waan isaa. Dhara irratti mucayyoon tuni dhara irratti na gargaarti kanaafuyyuu nuun jaalattu siin jechuu barbaada. Kanaafuu piraankii kana jalqaba irratti jadiidiin irratti hojjedhee kaameraa kana akka anaa dhos jadiidii haa galatoomu mana kanattis mala naa dha'ee iddoo kanatti si shakkitu asitti irra hojjedhu namni naan jedhes isa jadiidoo kiyyaanillee naa galatoomu jedhaanii Aminaanillee naa galatoomu jedhaanii piraankii kana. Piraankii kana hiriyoota kiyya hedduu irratti hojjedha jedheeti abdii guddaa qaba. Hanga dhuma sagantaa kan hordoftanii galatoomaa ulfaadha isiniin jedha. Yaada keessan karaa koomentii tuunuu kaaya. Viidiyoo warri jaalattan laayik godhaa. Warri viidiyoon jaalatin cadhisaatuma kutaa dislaayikiin yuutuuba kiyya irratti haraama isinitti haa ta'u isiniin jedha jechaadha.